Maali mallee Aoonurraa yaase cancallee Aoonurraa yaase cancallee. Namoonni kana jala jirtanii haga danda'e dandeebisa. Lakkoon qabu. Waan akkasii san argatta jecha waan akkasii argatan. Warra ilma barbaada amma obboleessi keenya sonaan jedhe tokko tokkoon nu maratu barbaada. Ilma akkasitti gosa ka biyyaa tolu rabbi isin irraan haa yaasu. Jismii keessan kana wallaahi jismii daraaraa gaarii daraarsu. Jismii daraaraa gaarii daraarsu. Jismii ammallee ilma akka daa'imaatti mi'aawu. Ilma ammallee akka leenci yoo badda'a baroode asitti shibibiin nama jala fudhattu yoo inni dubbate ilma akkasii gaachana qabu. Ilma akkasii jismii keessanii rabbi haa baasu. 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 Jechi tokko rabbi rahmata isaanii haa godhu obboleessa kiyya Ustaaz Kamaal Heebbo'oo badhoo jannataatiin rabbi haa qananiisu nama kana. Maal jedhe? Haati tun gaafa garatti rabbi waa kenneefi garatti ji'a 2 ji'a 3 gahu gizee dabar'eessan waa hawwitii jedhe. Gariin daa'ima hawwiti jedhe. Gariin daaraa hawwiti jedhe. Gariin nyaata hawwiti jedhe. Gariin waa balleessuu hawwiti jedhe. Qalbiin isii kun ilmi amma jiruu duniyaa kana as bahee ummata beektota hayyoota keenya beektota kana osoo gaafas arginee haawwatii isaanii gaafanne warra ulfi isaanii gaafas haati daa'ima hawwite jedhe ka afaan isaanii daa'ima daa'ima dhahu kun ka biyya daaraa godhu kun illee ka gaafas haati daaraa nyaatte jedhe. Ani dubbiin suni sammuu tiyya seente gizee baay'ee jecha waan kana rabbi rahmata isaanii haa godhu haqa isaan jedhanii ka'anii asi wanti kun waa haqiiqaati waan hayyuun gadi bahee waan kana waxa hin haasa'ee jecha. Ilma akkasiisan ilma ammallee dabareen isaallee urgooftu. Ta haadhallee waa kajeelchisu dabareen tun waa kajeelchifti jedhanii beeka haati gizee dabaree qabdu waa kajeelti. Ilma dabareen isaa ammallee daa'ima daa'ima garaa haadhaa keessatti illee daa'ima haadha kajeelchisee gaafa duniyaa kanallee dhufe daa'ima ta'u ilmoo akkasii abboo jismii teetiin rabbi haa yaasu. Ilmoo profeesara biyyaa, injinara biyyaa ka biyya ijaaru, doktora, aalima aaqila, haakima, ka sammuu qabu, ka ammallee addunyaa tana ol bahee saayinsistiidhaan biyya addunyaa kanarra ol bahee waan lafaatiiyyuu miti waan samii qoratu. Abboo jismii yaasiniitiin rabbi haa baasu. Jismii maddaatiin rabbi haa baasu. Jismii jamaaliitiin rabbi haa baasu. Jismii sonaatiin rabbi haa baasu. Jismii obboleeyyan tiyya warra as jiruu ka as hin jirre jismii akka jamaal godhi ilmoo barakaa ka biyya gargaaru. Ijin tokko tokko miti abdii hukumee warroota ammas biyya ambaa keessa teettanii as dhuftanii bira dhaabattan tokko tokko wallaahi isin beeyin warra biyya arabaa jirullee ijoollee biyya arabaa jirtu faaya teenna faaya duniyaa isin bar faaya duniyaatillee nu faaya akiraati wallaahi ilmi keenna ilmi Oromoo warri waliin dhalan ilmi namooma qabu ilmi Arsii ana faaya addunyaa daa'imandii addunyaati. Warqii addunyaa kuni ana biratti rakasha. Wallaahi qalbiin tiyya rabbin na beeka. Ana biratti widdiin wallaalaa kiyya ilma jismii kiyyaa waliin dhalanne ka gosooma tokko himannu ka Oromummaa walitti himan ka Arsooma wali himan ka Rabbooma wali himan. Kana jecha ilma akkasii intala akkasii ta waliin dhalanne ta faayaa jismii keessaniin ilma barakaa intala barakaa rabbi jismii keessaniin haa baasu. Abboo nama hireen si dhibde wallaahi nama hireen si dhibde rabbi hiree tana harka ufii keessaa gizee xiqqoon gadi baasa kun fayakuun godhu. Hiree tantee rabbi kun fayakuunii si haa godhu. Yaa ijoollee teenna akka obboleessi keenya sonaan jedhe jara keenya ijoolleen biyya shamaraa akkuma jenne ijoolleen shamaraa ka biyya arabaa kun waa hedduu dhabde. Umrii ufii itti dhaba arti. Jireenya ufii kanaaf anaaf si'i beek umrii dhaba arti dhala dhaba arti jireenya gaarii dhaba arti. Jiruma umrii ufii keessatti silaa gizeen kun gizee yoo dheessite jalaa baatu gizee humna qabu kun gizee yoo ariite dhaqqabdu gizee yoo fiidde yoo loltellee toltu yoo toltellee toltu sa'aatii kana kushiinaa arabaatti dabarsa arti ijoolleen tun ana jiraachisuuf si jiraachisuuf haadha abbaa jiraachisuuf mootummaa biyya saniiyyuu humna mootummaa diinagdee Itoophiyaati ijoolleen teenna tun humna diinagdee Itoophiyaati birriin takka paarsentii 7 8 tiimiti daqiiqaa 7 daqiiqaa 8 yoo baankii keessa teette bu'aa qabdi biyya saniif. Dolcheen jaraa kun haadhaallee haa ergitu, abbaallee haa ergitu. Bar mootummaa baankii mootummaa biyya sanii irraan deema. Utubaa baankii jireenya biyya teennaa taate. Abboo ijoollee tana umurii isii ta biyya asiititti fixxe tana Rabbi irratti hin herregin. Wallaahi Rabbi irratti hin herregin. Rabbi isin irratti hin herregin. Yaa ijoollee, ijoollee teenna, ijoollee shamaraa. Seenaan keessan kitaabaan illee barraahee taa'an jiru. Ilmoo seenaa teessan barreessitu Rabbi rahima keessaniin haa baasu. Ilmoo seenaa teessan barreessitu gudeeda keessaniin Rabbi haa baasu. Ilmoo seenaa teessan tolchitu duyda keessaniin Rabbi haa baasu. Ilmoo seenaa kee tolchitu wanni haga ilmoo nama bareechu hin jiru beek. Wanni haga ilmoo nama bareechu hin jiru. Ilmoo gaafa hunniti tanteellee laaftee haadha tiyya jettee ossi qabdu jismii keetiin Rabbi haa baasu. Jiruu duniyaa kana wanni mi'aa wanni itti qanani'an dhiirsa. Dhiirsa kaaya qabu. Dhiirsa kaayoo qabu jismii Rabbi jismii keetitti haa dabalu. Kayoo si bira gacciisellee sin quuyne. Kayoo si bira gacciisellee sin aarsin. Kayoo si bira gacciisellee sin qaassin. Ilma akka ati yaadde, ilma haa akka yaadatti akka haadha teetiititti si yaadu. Ilma akka abbee si biraa bareedu si biraa bareedu. Ilmoo akkasii Rabbi sitti haa qabu. Abboo aamiin jedhi. Ijoollee shamaraa warra hireen dhibe, hireen dhiirsaa dhibe. Wallaahi ilmoo barakaatiin dhiirsa barakaatiin Rabbi si haa gammachiisu. Gaafa Rabbi dhiirsa barakaatiin si gammachiise yaa gowwitti ati ciiftee nyaatta isatu kuntaala qucetti baatee si jiraachifata. Wallaahi kumtaala quce baatee si jiraachifata. Dhiirsa barakaa Rabbi sitti haa kennu. Eega dhiirsa barakaa si kenne ilmoo qixxaa callaa nyaattuu miti. Ilmoo seenaa galmeessitu. Ilmoo taarika barreessitu. Ilmoo akka Raayyaa Abbaa Mancaa. Ilmoo akka Dr. Zaakir Naa'ik. Ilmoo addunyaa tana koontirool goote. Ilmoo sagalee isaa dhagahamte akka Jawaar Muhammad. Ilmoo barakaa. Ilmoo akka ustaazota teenya Kamaal Heebboo fa'a Rabbi rahmata isaa haa godhu. Ilmoo gizee xiqqootti addunyaa kanarra dhufee waa hedduu mul'isee Baalee fi Baaleerraa Harargee wali hidhee, Harargeef Shawaa wali hidhee, Shawaa Wallagga wali hidhee, Wallaggaaf Arsii wali hidhee, Boorana Gujii gizee takka seenaa kiitawannaa walaloo takkaa keessatti seenaa Oromtootaa kana wali hidhe gurbaan sun. Rabbi isaa haa araaramu. Ilmoo akkasii jismii teetiin Rabbi haa baasu. Qabsaa'ota uummata keenya kakalee dhume san ka anaaf si'iif akkasitti nafxanyaan nama kennaa miti horii kennaan lolte biyya Baalee kanatti horii kennaan. Horii rashante, horii dhooftee bar. Horii dhooftee bar obboleesso, horii xayyaaraan dhayan. Nama bira lufanii horiitti roobsanii jecha. Ilmoon kuni ilmoo waggaa muraasa keessatti mucaan kun obboleessi keenna kun seenaa san achii fuudhee Harargee hidhee Harargeef Shawaa walii hidhee Shawaa Wallagga walii hidhee Arsii deebisee Arsii walii hidhee Gujii fi Boorana walii hidhe seenaa walaloo takkaa keessatti. Ilmoo aqlii qabdu yaa abboo ilmoo qixxaa nyaattuu miti. Ilmoo biyyaa toltu ilmoo akkasii Rabbi sirraan haa baasu. Ilmoo akkasii jismii keetiin Rabbi haa baasu. Ilmoo taarika hojjattee duniyaa tanarraa deemtu. Ilmoon suni Kamaal yoo dubbatame amma Heebboon duubaan dubbatama beek. Waaqoo yoo dubbatame guutuutu duubaan dubbata. Waaqoo guutuu yoo jedhan abbaan biraan hafuu beek. Gaafa ilmoon tanteellee sonni ilmoo gaarii argate sonaa callatti hin dhiisanii bara. Ilmoo isaa yoo Yaasiniin ta'e Yaasin sonaa jedhan. Yoo sonaan ilmoo Yaasinii sonaa taate sona Yaasin jedhan. Abbaan duubaan waamame jecha. Ka badii dalagullee hoo yoo ilmoo badii taate ilmoon ilmoo badii yoo taate Hadha seenaa Fir'oonaa namni jibbinnaan waama. Jinni yoo jedhan coraa namaa kanatu akkana gurraachata. Malaayika yoo jedhan coraa namaattu ifa yaa jara kenna. Ilmoo akka malaayikaa yoo jedhan coraan namaa kun amma malaayikaa namni ijaan hin argine. Malaayika jennaan coraan kan kee akkanumatti si sifaa, si bareeda, si gammaddi qalbiin tee. Jinnii jennaan namni wali shuggurraa jecha. Abboo ilmoo akka jinnii coraan isii yoo namni illee haasawu wallaahi tallaahi jismiin kee irraa gurraachatuu miti ilmoo akka malaayikaatti iftu. Jechi isiillee milkooftu, urgooftu. Ilmoo akkasii jismii teessaniin Rabbi haa baasu. Ijoollee teenna warra biyya ambaatti miidhame, ka biyya faranjii jirullee, ka Oromummaa fi Islaamummaa fi amantii fi saboomaan miidhamtellee, abboo jazaa kan kee duniyatti illee Rabbi sii haa deebisu, aakiratti illee Rabbi sii haa deebisu. Duniyaaf aakiratti illee Rabbi si haa milkeessu. Duniyaaf aakiratti illee Rabbi si haa milkeessu. Warri wal bira teettan kun gaachena walii ta'uu, wallaahi nu gaachena waliiti yaa jara teenna. Ni'imaa walii hin beekne bar. Ni'imaan hin beekamtu jedhan. Illaa ba'da zawaaliha eega isiin namarraa fuudhamte malee ni'imaan tun hin beekamtu jedhan. Hadha wal bira taa'uun tun nu gaachena ni'imaa ta'utti beekaa hin jirru. Gaafa wal biraa dhabamne ni'imaa ta'utti beeyna jecha. Abboo Wallaahi rabbi isin haatis. Ka biyya Su'udii jirtullee shorxaa biyya Su'udii irraa rabbi si haatis. Abboo shorxaan Su'udii yoo si bira geette akka nama goobana asiin ol bahu laaluutitti akka nama aduu laaluutitti sirraa gara haa galtu. Rabbi dugda gala sirraa haa godhu. Nu jiraachisuuf achi jirtaa bar nafsee tantee callaaf hin jirtu. Hiyyeessa keenya jiraachisuuf biyya san keessa jiraata. Lafee biyyaa qabeenya biyya keennaa ta'uuf biyya san keessa jiraataa. Abboo obboleeyyan tiyya. Wallaahi shorxaa Su'udii tanallee dugda gala rabbi isinirraa haa godhu. Shorxaa biyya Arabaa kamuu dugda gala rabbi sirraa haa godhu. Kamadaamiin mana Arabaatti rakkifte. Ta jiruun si rakkifte. Mee wallaahi jiruu tantee tana rabbiin kiyya hiree tantee ta samitti dhokattellee Irra bilbilte ma. Tabaha jirtu. Tabaha jirtu rabbi sii Irra haafid. bilbilte ma. Tabaha jirtu wallaahi tabaha jirtu rabbi sii haafid. Ta dhiha jirtullee hiree tantee ta dhiyatti hidhamte rabbi sii haafid. Abboo ta aduun Amiin. dhiyatti itti dhiite hiree tantee bariisaa kunoo garanaan as bariitu tanaa waliin rabbi sirratti haa bariisisu. Akka aduun sirratti asifte waliin hireen tantee sirratti haa ifu. Amiin yaa rabbi kiyya. Amiin. Wallaahi hireen tantee ta samii jirtullee roobaa waliin rabbi sirratti haa buusu. Ta dachii jirtullee margaa waliin osii haa baatu. Yaa abboo fayyaa jiruun duniyaa fayya jedhe obboleessi keenya nama wahiitu dhibama jedhe. Abboo fayyaa tan yoo jiraatte wanni marti mi'aa'a. Fayyaa tantee qaama keetitti rabbi haa deebisu. Abboo nama fayyaan dhibde. Fayyaa taamma fayyaa bishaanii rabbi sii haa kennu. Fayyaa bishaanii rabbi sii haa kennu. Fayyaa bishaanii rabbi sii haa kennu. Ati marti yoo fayyaa qabaatte toltaa beeku. Wallaahi si maratti rabbi fayyaa haa kennu. Qabeenyi illee yoo dalagatan yoo fayyaa qabaanne. Nu maratti rabbi fayyaa taammaa haa kennu. Warra haadha abbaan ganda akiraa irraa deeman haadha abbaa isaaniitii rabbi haa araaramu. Haadha abbaa isaaniitii rabbi haa araaramu. Haadha abbaa isaaniitii rabbi haa araaramu. Obboleessa keenya kana ulfaadhu. Madda walaabuu miidiyaa maqaa guddaa wahii baase obboleessi keenya kun madda walaabu bakka kalee nu irraa burqine. Bakka kalee irraa burqine bakka seenaan keenya jiru. Bakka ammallee seenaan qabsoon bakka sanii kaatillee gaachana godhatte. Amiin. Obbolee abbaan keenya waaqoo guutuu gaafa achii dhukaase qabsoon isaa gaachana godhattee kaate. Lafa gaachanaati, lafa seenaatillee, lafa seeraatillee. Amiin. Amiin. Ardaa kabajaati. Maqaa waan saniin maqaa goote akka ardaan sun mul'ate hundaa hundee ta'e rabbi haa mul'isu. Ilmaa ilmoo ta'e rabbi haa mul'isu. Sillee nama miidiyaa kana miidiyaa guddaa ol jijjiiree warra haadha abbaa yaadu abboo barakaan si haa seenu. Barakaan si haa seenu. Amiin. Ilmaan si haa seenu. Amiin. Intalaan si haa seenu. Amiin. Haadhaan si haa seenu. Amiin. Abbaan si haa seenu. Amiin. Qe'een si haa seenu. Amiin. Re'een si haa seenu. Amiin. Alaa aaliin si haa seenu. Amiin. Gosaa goshooteetiin barakaan si haa seenu. Gosaa goshoon barakaan si haa seenu. Diqqaa guddaa kan kee keessa rabbi barakaa haa kaa'u. Abboo waa ati dalagatte tana keessa rabbi barakaa haa kaa'u. Riskiin tantee, riskii tantee, riskii ammallee wallaahi allaattii miti namni si bira jirullee yoo ati barbaadde malee zaalimni riskii tantee fuudhu rabbi zaalima si fuudhuufi riskii tee fuudhuufi ija sitti babaase. Ta qalbii tee fuudhuuf ija sitti babaase aduun itti haa baatu. Zaalima si yaadu wallaahi ka guyyaana ka halkaniin si yaade rabbi aduu itti haa baasu. Ka ammallee guyyaan si yaade jiini itti haa dhiitu. Aduun itti haa dhiitu. Zaalima qeetee jala deemu. Ka mana kan kee jala deemu. Ka haadha abbaa tantee jala deemu. Ka namooma kee jala deemu. Rabbi si mara haatis. Amiin. Dhugaa rabbiititti wallaahi amma ijoollee teena warra biyya keessatti obboleessa kiyya sona mucaa arafaatii kan waa hedduu hojjetaa jiran ka akka Ahmadii fa'a biyya keessatti namni gurguddaan dhiisa kuuwwan warroonni kalee gabbahanii oromummaa tana waan guddaa hojjetaa jiran. Ustaazota keenya uummata kabajaa sanniin warra waa hedduu hojjetan qalbiin biyyi teenna suni biyya kookkoon keessatti baay'atu qalbiin nama cabdi ni beeytanii biyya kookkoon keessatti baay'atu. Amiin. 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 Ummata keenya kana rabbi malaa'ikaa ofii haa ramaduufi nu ammallee humna qabaannee waan adda addaa hin ramannuufi rabbiin keenya malaa'ikaa ofii haa ramaduufi. Zaalimni jara yaaduuf jara jala deemu nama baay'ee dhabne zulmii biyya saniitiin nama beekaa baay'ee dhabne zulmii biyya saniitiin zaalima biyya keenyaatiin beekaa baay'ee dhabne jara teenna bakka jarri kun gahe bakka ilmaan teenna tun geette ara waa ijaaruuf deemanii ilmaan teenna tun lafa ijaaruu miti nama lafa isa irra ijaaruuf deemaa jiran lafa rabbi kaleeyyuu wal qixxeessee uume nama lafa sani dhalate hobbaatii lafa sani buute ardaa sani buute lafa sani ijaaruuf deemaa jirti ilmaan teenna tun Ilmaan teenna tana bakka jarri geette akka yoo namni leenci baddaa baroode asitti jala shoshollatu kanatti bakka jarri geette zaalimni jaraa jala haa fincaa'u. Bakka isin geettan zaalimni keessan karaa isin jalaa haa gufu. Zulmiin ta namaallee ta jinniillee wallaahi bakka isin geettan isin jalaa haa gurtu. Yaa obboleeyyan tiyya warra biyya Arabaa jirullee obboleessa kiyya abboo duroomsee rabbi si haa galchu. Duroomsee rabbi si haa galchu. Haadha teetitti, abbaa keetitti, qe'ee teetitti, gosa teetitti, goshoo teetitti duniyaa booddeen isii hiyyummaan hin sodaatamne rabbi si haa galchu. Fayyaa booddeen isii dhibeen hin sodaatamne rabbi si haa galchu. Beekumsa booddeen isaa ammallee wallaalli hin sodaatamne rabbi si haa kennu. Gaachana booddeen isaa ammallee tuffiin keessa hin jirre rabbi si haa kennu. Ilma kaayaa rabbi si haa godhu. Ilma kaayoo rabbi si haa godhu. Intala kaayaa kaayoo rabbi si haa taasisu. Intala yoo waamanillee awwaatu. Ta dhayanillee warwaattu. Ta kaa'i jedhan kaa'uu beeytu. Ta taa'i jedhan taa'uu beeytu. Ta gurra qabdu. Ta mataan gurra gahu. Ta gurra ambaa beektu. Ta ilmoo gaarii magarsitu. Ta biyyaallee toltu. Dubartiin tuni maal daa'imandii addunyaa wanni isiin taateef ilmoo jarri magarsitutu biyya tana lafee dugdaa ta'ee gadhaaba. Waan jarri mana keessaa qopheessitee kennitutu biyya teennaallee furmaata guddaa ta'a jara kenna. Nama keennaallee lafee teennaallee. Warra haati qopheessitee gadi baafte hadha. Namni asirra bahee addunyaa kana koontirool godhee qabee addunyaa tanaa bu'aa guddaa buusaara. Nama haawwatiin teenna gadi baasan jecha. Gudeeda ofii irratti dhiqanii, laphee ofii irratti baatanii, dugda ofiitti baatanii haawwatii teenna. Haawwatii teenna rabbi haa tiksu. Bakka warra aakiraa jiranii rabbi haa araaramu. Warra asirra jiranii rabbi jazaa isaanii jannatal firdaus rabbi haa deebisu. Wanni haga haadhaa jiru duniyaa kanarratti kabaja qabullee hin jiru. Maaliif? Barhaati gaafa ati dhalattee jette haga guyyaa 10 15 ji'a takka furrii funyaaniin si dhufuu bar afaa ofiitiin sirraa baafte yaa abbo. Barna harkaan funyaanummaan isaa laafaan kun na jalaa miidhama. Haadha akkasii asirra salphina guddaa itti mul'isaa oola. Haadha akkas nu goote arabsaa oola. Haga akkas nu taate abaaraa oola wallaahi. Haadha akkasitti nu guddifte. Eega achii kaatee ta qoma ofii keessatti qoma ofii tana keessa akkana gannu dhungattu bade ilmootiyya ta jettu ani bade yoo isiin kufaatellee ani bade ilmootiyya jettii bara. Yooma isiin kufaate ani cabe jetti. Haati tun wallaahi badii waa mataa oolti bara. Rabbitu tiksa malee akka isiin badii ofii waa mataa ooltuuf sababa ilmootiif. Sababa ilmootiif. Dhiirsaaf badii waa mattu bara. Wanni haaga haadhaa ilmoo ofiitiif ee bade ilmootiyya jetti. Badii ofii waa mataa oolti rabbii kiyyatu ittiste malee. Ee badee san uduu badii jijjiiree fi rabbi isii balleesse. Asin geettu jecha yaa jara keenya. Haadha anaaf si'ii fi akkasitti badii waa mataa ooltu kabajaa sharafa irraa fuunee ka haadha akkanaa ka maalii akkanaa jedhaa. Ilma akkas jedhullee intala akkas jettullee arraba isiititti hormaata rabbi haa deebisu. Arraba isiititti wayyooma rabbi haa deebisu. Arraba isiititti duudhaa safuu rabbi haa deebisu. Si mara rabbi haa barakachiisu. Isinitti illee dheereste. Isin mara rabbi haa barakachiisu. Waan ati yaaddee miti. Ta ati yaadnillee rabbi sii haa kennu. Waan ati yaaddee miti. Warra waa sadaqate kan abboo sadaqaa teessan tana ta guyyaa qiyaamaa gaafa lugaamni ilma namaa lugaamu dafti ilma namaa lugaama jedhan. Guyyaa ilmi namaa ammallee machaa'e. Guyyaa ilmi namaa gaaddifni hin jirre gaaddisa rabbii malee sadaqaan ati sadaqatte tun ta asiin durallee sadaqatte. Sadaqaa gaaddisa guyyaa qiyaamaa sii taatu rabbi sii haa godhu. Sadaqaa dukkana gaafa dukkana qabrii namni martuu si cufee bara ila qabrii tanaa yoo nama gahan nama sadi keessa gasseena. Nama sadi nama keessa kaa'e. Tokko keessaa ol ba'a. Ka itti aanullee jarjaraa ba'a. Ka itti aanullee daddafee jarjaree keessaa ba'a. Wallaahi namni bara qabrii keessa ogas kaan jarjaraa fiigaa keessaa ol ba'a. Achi booda biyyee si deebisa. Gaafa san jiruu duniyaa tanatti illee namaa waliin jiraatu. Jannata illee namaa waliin galta jedhan. Azaaba illee namaa waliin galta. Owdaa maasharii illee namaa waliin dhaabatta. Qabrii sani bakkeen ilmi namaa kophaa taa'u. Gaafa qabrii dhatte san illee sadaqaa adhaatan. Ta qabrii teetitti ifa sii taatu rabbi sii haa godhu. Sadaqaa qabriitti sii ibsitu. Ta ifa wallaahi duniyaa ta ifa aakiraallee ta qabrii tee ibsitu rabbi haa taasisu. Isin mara wal bira taa'uun kun gaachena akkana wal bira teettanii abboo bakka geettanitti. Bakka geettani ilmaan tiyya obboleeyyan tiyya. Obboleeyyan tiyya lafeedhan tiyya bakka geettanitti tikni rabbi isin bira haa jiraatu. Bakka geettanitti malaayikaa ofii rabbi isinii haa ramadu. Intallan teenna obboleeyyan teenna bakka geettanitti tika ofii rabbi isinii haa ramadu. Madaamiin arabaallee gaachenuma asuma achi ilaaltee si haa sodaatu. Ka arabaallee ka kafiila arabaa qabullee kafiilli arabaallee achi ilaalee si haa sodaatu. Ka biyya faranjii jirtullee faranjiin achuma ilaaltee si haa sodaatu. Rabbi nuura wahii sirra haa kaa'u. Namni gaafa nuura godhate, gaafa nuurri wahii namarra taa'e, gaafa nuura wahii argate, hin kabajama. Nuura ufii rabbi sii haa kennu. Nuura duniyaa ilma yoo dubbate dubbiin isaa mi'ooftu rabbi sirraan haa baasu. Ilma yoo lolellee lolli isaa tolu rabbi sirraan haa baasu. Ilma qixxa macallaa nyaatuu miti. Ilma biyyaa tolu. Ka seenaa keellee boruttillee boodattillee barreessee kaa'u. Ilma akkasii rabbi sirraan haa baasu. Isin marti ulfaadhaa. Waan isin yaaddan yaada muraada keessan rabbi haa gahu. Rizqii teessan rizqii allaattii rabbi haa godhu. Umrii keessan umrii harraagessaa rabbi haa godhu. Gaachana leencaa rabbi haa taasisu. Onnee qeerransaa isinii haa kennu. Ammallee ammallee hormaata keessan hormaata tiistisaa rabbi haa godhu. Gamtaa Assalaamu keessan alaikum. gamtaa kinniisaa rabbi haa godhu. Amiin. Faayamuu akka fardi mi'aan meeshaadhaan farsangaan faayamee taphatutti warra akkasii faayamee yoo deemullee faayamu, yoo lolullee faayamu, yoo rafullee faayamu, faaya akkasii rabbi isin haa taasisu. Umrii keessan keessa rabbi barakaa haa kaa'u. Waan isinii kadhadhe garaan isinii kadhadhe rabbiin kiyya narraa haa fuudhu. Badii tiyya laalee narratti gadi hin deebisin. Waan isinii kadhadhe kana warra as jiruuf ka as hin jirre illee rabbi haa ta'u, anaa isin illee rabbi haa ta'u. Allahumma salli alaa Muhammad. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum. Beesti dubbadhu mee Dhiifama maal daqiiqaa takka dubbadhee gabuu barbaada. Yaani namoota hayyuu fi arjaa fi beekaman ture waan ta'eef sodaatuma ta'aa ture. Dhiifama. Mabruu keenya gara to'ii maashaallah gaa'umti baay'ee bareeda.